Gursum irraa hin dhufe ani Muhammad Hassan Katabeetiin jedhama. Imaama masgiida Ali Birraan nu jaarettiin imaama jechuudha. Allahu Allahu Akbar. Akbar. Allahu Allahu Akbar. Haadha isaatiitu dachii nuu Barumsa kenna. isaa, jireenya isaa amata 75 kana keessatti waan hambifate hin qabu. Rabbi rahmata haa godhuuf. Jannata Rabbi haa kennuuf. Wallaahi gaafsan nuti biyya tana hin jirru, biyyaa baqanneeti, gabrummaan biyyaa nu baqachiiftee biyya namaa jirra. Alatti dhageenye duuba, an alatti hin dhagaye. Asitti miti barka isinii himu kuni, an alatti hin dhagaye. Dhiyoo tana kan kaleessa galgala ni mirkaneeffadhe, taarika san 1996 ta'uu isaa. Ali nama akkasiiti jechaadha. Ali nama namaaf jiraate. Ali waan namni dubbatu dubbatee dabre. Waan namni dhaamu dhaamee dabre. Waan namni dubba, waan namni dalagu dalageetii dabre. Akka ilma namaatitti, yoo ilmi namaa silaa Rabbii gartee Rabbi malee jabaanii fi qulqulluunis hin jiru, yoo akka ilma namaatitti afaan beeku saniin dhaamee dabre, dubbatee dabre, dalagee dabre jechaadha. Biyya faarse. Ali biyya faarse. Biyyan qaba jedhe. Biyya biyya caaltu. Biyya biyya caaltuun qabaa jedhe. Isa malee namni beeke hin jiru, warra alaattu beeka, warra baqatetu beeka biyya teenya, biyya waan isiin taate. Biyya biyya caaltuun qabaa jedhe. Waan isii irra biqilchuuf dubbate. Garaa isii keessa waan jiru dubbate. Ali barnoota faarsa. Barnootaa jee. Ammallee barnootaa jee. Barnootaa jee. Ammallee barnoota jee. Maal isinii hima duuba asii ol? Ali maal isinii hima asii ol? Wanni namni nama ta'ee haywaan irraa maqeen barnoota. Barnoota. Barnootaa jee. Ni dabre. Tokkummaa dubbate. Tokkummaa dubbate. Tokkummaa, tokkummaa, tokkummaa. Tokkummaan malee barakaan hin jiru jedhe. Hin jiraatu ilmi namaa yoo tokko ta'e malee. Kana dabarse. Barnoota afaan Oromoo ture qubee jedhe. Afaan Oromoo hundee Oromummaadhaati jedhe. Afaan Oromoo hundee Oromummaati jedhe. Hundee Oromummaatu afaan Oromoo irraa biqilee jedhe. Maal isinii hima duuba kanaa ol? Hambisee waan isinii himu hawai hanfe? Ali risaalaa isaa, beekumsa isaa, jireenya isaa amata 75 kana keessatti waan hambifate hin qabu. Rabbi rahmata haa godhuuf. Jannata Rabbi haa kennuuf. Ali ammoo ni abdanna Rabbii keenya. Nama keenya dubbiin galuufi waan inni jedhe san irraa galtu. Sheenaa fi eegeen gara boodaatii jedhan. Sheenaa fi eegeen gara boodaati, yaa nama gartee Aliin hin dhagayin. Kitaaba Rabbiitii sheekotiin isinitti himte, Ali afaan beekuun isinitti hime. Oromoo maaltu isinii hafe? Waan dhabne maal? Sheekotiin afaan beektuun himte, dalagaa irra oolfadhaa. Ali afaan beekuun hime, dalagaa irra oolfadhaa. Aliif Rabbi rahmata haa godhu. Ali Birraaf Rabbi rahmata haa godhu. Jannata isaa Rabbi haa kennuuf. Rabbi waan inni dogongore, dogongora namni ni dogongora, Rabbi irra haa dabruuf. Rabbi irra haa dabruuf. Salaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. السلام ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم الدين. إخواني في الله، obboleeyyan keenya warri obboleessan fi abbaa keenya, obboleessa keenya gaggeessuudhaaf dhufe, Rabbi rahmata haa godhuuf. Rabbi qabrii isaa jannatatti rabbi haa jijjiiru. Rabbi qabrii isaa jannatatti rabbi haa jijjiiru. Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa umuura cufaa'uu khaatimaan laalama. Warra khaatimaan tolche rabbi nu haa godhu. Obboleessa keenya khaatimaa isaa obboleeyyan keenya irraa haasawan tana achi wanni haasawinu hin jirtu. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم اغفر له وارحمه. اللهم بشره بالروح والريحان. اللهم بشره بالروح والريحان. اللهم بشره بالعفو والغفران. اللهم بشره بالعفو والغفران. Obboleeyyan keenya waaniin dubbadhullee yoo jiraattu taate, obboleeyyan keenya kaarraan tana biyya tanaan harkaanuu qabu kana umrii isaanii rabbi haa dheeressu. Tafaa'ulli namaa ni dhufa. Gidee takka takka ni dhufa. Gidee takka takka nama yaamtullee ka waliin dhageenyeetu sababaa nama tokkootiin rabbii waliin qaba. Sababaa ormammaa harkaanuu qabuu kanaan rabbii waliin nu qabe. Sababaa kanaan rabbii wal faana nu oofuutti jira. Rabbi mallee nu haa guutu. Rabbi nu haa guutu. Umrii isaanii rabbi haa dheeressu. Umrii isaanii ijoollee teenya tana rabbi nu haa dheeressu. Ammallee subhaanahu wa ta'aalaa akkuma reefu Shee Umarii fi Shee Abdulrazaaqiis na dura dubbatan kanatti obboleeyyan keenya obboleessi keenya ka amma duniyaa irraa deeme kun waan inni duraan dubbate taarraan tan nutti mul'atu tana warra nuu guutu rabbi nu haa godhu. Warra wal faana deemee nuu guutu rabbi nu haa godhu. Warra subhaanahu wa ta'aalaa namni dubbatu kun naafi ja'a naafi ja'a ittiin dalagadhaa warra beeku rabbi nu haa godhu. Ittiin dalagadhaa warra beeku rabbi nu haa godhu. Ilmi namaa wanni guddatuun aqlii isaatii fi onnee isaatii fi arraba isaatiin guddata. Guddinaaf namni subhaanahu wa ta'aalaa hundi namaa wanni hin ta'u. Rabbiin nama tafaa'ula tolchee irra walii qabu qaba. Saniifuu warra kalimaan rabbii subhaanahu wa ta'aalaa irratti nagastu rabbi orma kana nu haa godhu. Saniifuu warra wal faana deemu rabbi nu haa godhu. Warra wal filu sanyummaan gosaan afaaniin kana rabbi nurraa haa qabu. Diin islaam rabbi haa rarisiisu. Diin islaam rabbi haa nassaru. Diin islaam rabbi haa nassaru. Dirreen tun teenya, dirreen tun hadiyyaa ummata islaamaati jechaa warra beeku rabbi nu haa godhu. Dirreen tun hadiyyaa ummata islaamaati jechaa rabbi nu haa godhu. Dirreen tun akka islaamaati malee akka gartee fardii tokkotti hin dhaalamtu quba qabaadha. Sanillee subhaana wa ta'aalaa warra diin dhaalu rabbi nu haa godhu. Warra masgiidaa fi maktabaa fi waa hunda tahfiiza quraanaatii fi kana hunda bakka tanarra ijaaree arku rabbi nu haa taasisu. Rabbi nu haa taasisu. Warra ala jiru, ka keessa jiru, ka hundi isaanii dhaga'u. Rabbi sabrii nu haa kennu. Rabbi sabrii nu haa kennu. Subhaanahu wa ta'aalaa obboleeyyan keenya namni ammallee hafee jira. Xiqqaan ni guddata. Guddaan subhaanahu wa ta'aalaa ni jiraata. Warra khayriirra jiraatu rabbi nu haa godhu. Warra khayriirra jiraatu rabbi nu haa godhu. Ilmaan keenya rabbi faayidaatti rabbi haa deebisu. Warra tokkummaa waan isin gaafannaa abbaa keenya rabbi rahmata haa godhuu fi biyya gartee abbaan keenya itti masgiida ijaare keessummaa achirraa dhuftee jira. Mee ammaan isin afeera kootaati inshaallah ergaa qabanii gursum jechuudha. Gursumitti abbaan keenya Ali Birraan gaafa jiran masgiida achi ijaare. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. إيه رب رحمتها أقول فلبرا. إيه ربها أرى ربو جنتها ربي ساكن نيسو. إيه قرسم الراهن يعني محمد حسن خطبيتين جامع إمام مسجد علي بران نجارتين إمام يسوع. الله أكبر. الله الله أكبر. هذا ساتي تو دتشي نوخني. وان إنين جيدا قفل. إيه إيه هذا سا دتشي نوخني أنا في شيخ موسى نتقبل سيبتي. مخا الرجال رنية قرقرون آفي مخان. منا كثير رجال رنية مسجد وسوى كثير اتصالاتا جرو. آلين حادثة وجودته أشتي أول قرسومتي قابسا ولين Hogguu awwaallee jaba turre booda amata 2 dura jechuudha. Kana masgiidaan jaaruu barbaadaa jechuu dhageenya jechuudha. Eenyu kan Allahu akbar. Intala inni eessuma tahuuf anis adeeraan tahaafi isiisaniitu sa'aadee eessumoo jetteen dachiidha aayyoon tee kannite kan masgiida irra jaaranii irra salaatu jiran sanii jira masgiida mukaati maaliif fi masgiida saniin guddifneefi jetteen Allahu akbar. Artirraa ka'ee haya mee eessumoo waan ati jetteniin godhaahi mee masgiida san qoree masgiida saniitii fi imaama masgiida sanii naa yaamii jeen. Soomana kanaa miti soomana amata dabree jechuudha. Soomana irra kunne kanaa mi kaan keessatti osoo soomanni hin seenin dura baatii Shacbaan bara 1441tti nu dhufe guyyaa san soomana san keessa wal mari'anne jechuudha. Aboo mee masgiida kana xiqqollee taatu isiniif hin tolchaa mee nu geessaa je'eeti masgiida san dhayne masgiida keenya kana hogguu geessine ni laale akkanattiin barandaa kanaa fi koorniisaa fi ifii waan barbaachisu dallayaa fi kanaan isinii godhaa je. Marhaba Aliyoo fayyaa deeyi laakiin cinaan tokko bulukeetaa fi dhagaa tahee cinaan tokko mukaa fi biyyee tahuudhatti wal dhibdii siloo guutumattuu masgiida kana nu jaarte hoo hin jeen akkas taatu injineera yaammadhaa jeeboo isiniif hin godha. Allahu akbar. Allahu akbar. Injineera fidaa isiniif hin godhaatii waan itti ba'u haanaa lafa kaayuu jeeboo. Allahu akbar. Allahu akbar. Akkasitti injineera yaammannee injineerri ilaalee inninis injineera biraa fidee walumaanuu qiyaasanii guutumatti masgiidni diigamee masgiida guddaa nu ijaare jechuudha. Allahu akbar. Allahu akbar. Kan akkanatti dheerinatti mitira 22 bal'inni isaa mitira 12 nu godhe jechuudha. Allahu akbar. Akkasitti nu ijaaree mitira 15 ifi 22 kanaani nu ijaare. Allahu akbar. Allahu akbar. Bulugeeta asii hin ufee kan jabaa kan cirrachi waan hidhaa san xaxaridha saniini nu ijaare jechuudha. Inumaatu akka fooqii tahuttu nu godhe rabbiin qallaa jannata keessatti rabbi haa jaaruufi. Tanaafuu nuti inni kun rabbi rahmata haa godhuufi tana nu godhe jechuudha akka aanaa Gursumitti magaalaa wanni sababni itti nu tahe maali? Naafi sheekonni ulamaa'in achi cinqanneeti masgida san maqaa baafneef masgidul maqfiraat maqaan isaa masgidul maqfiraa sababni itti baheef maali? High schooliidhaatti dhihaata. Joolleen high schoolii qaraatu masgida fooqii masgida nuti qabnuu fi masgida ganda keenyaa kan olii yotti sagadan salaanni guyyaa jum'aadhaa waan ijoollee dhibee bootaa dhabne hoggu dura. Bootaa dhabneeti aboo ijoollee tana dhiiroo akkam goona mootummaadhaan iddoo mana barnootaa kana keessaa waan ijoolleen itti sagaddu masgida jaarraa fi nuu kannaa jenneeni tuni waan ammayyaadhaati tanaafuu hin barbaachisu uummatanaa mee rabbi isin haa kannu nuun jedhani rabbiin nuu kanne jechuudha. Masgiidul maqfiraa ijoollee barattootaati itti sagada amma guyyaa jum'aadha. Allahu akbar. Irra guddaa ijoollee high schoolii qaraatuutu nuuf itti sagadaadhaa jira. Masgiida maqaan isaa masgidul maqfiraa masgida aati Ali Birraadhaa bootaa nuu kannitee Ali Birraanis nu haarayomse rabbiin isaaf haa haarayomsu khayrii argadhaa kunoo tana wanni inni isin beeksisuudhaaf ol bahe warra gartee nutilleen khayrii dalagu akkuma inni khayrii dalage sanitti khaatimaa toleeti rabbi khaatimaa nu haa tolchu. Waan keessa dabarre hundaa'uu dhiifama jenneeti karaa rabbii deebine aniniin toobadhe huunoo masgiidaas jaare akkasitti jeeti waliin itti sagadaadhaa turre amma seennaa soommanaa eeyba gooneeti soommana kana jechuu dhufee kunoo footoo isaa ijoolleen idilee nuhu Kaasanii jiranii arkuu ni dandeeysan jechuudha. Ragaan kanuma. Tanaafuu nuti galata guddaa irraa qabna. Rabbi haa toluuf, Rabbi haa araaramuuf, nutillee karaa san Rabbiin nu haa qabsiisu jaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.